Egaa gaafii namoota baay'ee hordoftoota kiyya yeroo baay'ee viidiyoo gisee dalagu baay'een keessan gaafii hedduu na gaafattanii sababni isin gaafii baay'ee na gaafattaniif viidiyoo qalbifattanii dhageeffattan natti fakkaata. Hundumaafuu mee aga xumura viidiyoo kanatti na waliin tura, laayik shir gochuu hin dagatina. Meeshaa gisee gadhiistan firaasha gisee gadhiistu maaliif gatii wajjin nuuf hin himne warri jettanuuf jechuudha. Mee hundumaafuu aga xumura viidiyoo kiyyatti na waliin tura. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu. Kam nagaa jirtanii obboleeyyan kiyya jaalatamuu fi kabajamoo akkam jirtan fayyaa keessanii alaama sa'a namni keessan dalagaa fi hammaal fakkaatanii jecha na bira bareedu alhamdulillah. Isin biras bareeda akka ta'e abdiin qaba. Egaa itti aansuun karuma waan qabadde dhufeetti isin dabarsa jechuudha. Maaliin dhufte hojjettanu yeroo baay'ee jechuudha firaashii gisee gadhiisu suurallee ta'ee noormaallee firaasha viidiyoollee yoo ta'e gatii nuuf himi nullee beeknee ajajannaa warri jettan jechuudha. Gatii maaliif isiniif ni beektan tokkoffaarratti wanta hadha himan boruu bakka hin jiru. Viidiyoo nama gadhiise kana namni ji'a 3 booda ji'a 2 booda arguu danda'a. Gatii amma biteen kana namni akkasii addaan waan baasee namni hundi akka tokkotti hin beekneef yookaan hin hubanneef wallaaluma biraa osoo hin taane guyyaa inni gadhiifame san qalbifatanii ilaalan jechuudha. Nama akkasitti nu muddatu jira gisee baay'ee viidiyoo kanarratti birrii hagana jettee amma garuu hagana jettee jettan tokkoffaa sababa kana waan ta'eef gatii ka himu nama qophii ta'ee bitachuu dhufeetti himaa jechuudha. Inni biraammoo sababiin viidiyoo tokko gatii wajji himuu dhiisee kan gara kiyyaa fakkeenyaaf amma firaashii kana firaashii 4 digaafii 4 beebii tiraasii 4 tiraasii firee 12 minxaafii sufraa nyaataatiif buna kana hunda qabuu fi kana olillee ajajachuu dandeetta. Namni tokko immoo firaashii 2 tiraasii 6 beebii tiraasii 2 digaafii 2 minxaafii hin barbaadu sufraa nyaataafii bunallee hin barbaadu ka jedhu jira. Eshi wanni kun ajaja keessan irratti hundaa'e waan ta'eef gatiin tokko miti jechuudha gabaabseetumaan. Ammoo osoo waan dhaabbataa tokko ta'ee akkana walirratti gurguramu ta'e yoo viidiyoo goonu akkanatti walirratti birrii hagana jedhama. Kuni nama amma of dura bitatuuf yaade sanii wanni fayyadu hin jiru jechuudha. Maaliif namni sun noormaalii ofii isaatii ka yaade bitata waan ta'eef akka humna isaatii bitata waan ta'eef garuu gatii firaashii takka hunda gaafattan namni isinitti himuu danda'a. Firaashiin na bira jiru firaashii boondidii sadarkaa tokkoffaa jechuudha. Akkasumas ka gabarii uffate firaashiin takka qarshii 6,500 jechuudha. Boondidiin kun sadarkaa tokkoffaa qaba, lammaffaa qaba, sadaffaa qaba. Akkasumas ka gabariin uffannee fi ka gabarii uffate gatiin tokko miti jechuudha. Maaliif gabariin suni carqii biraa biinxisiifamee likkii isaatiin irratti hodhama waan ta'eef carqiin sun immoo birriin bitameeti jechuudha kan irratti hodhisiifamu. Isinii galaame hordoftoota kiyya. Amma fakkeenyaaf boondidii tokkoffaa kana 6,500 firaasha takkitti ani bite haa jedhu. Namni biraa immoo deemee magaalarra dhaqee yoo jedhe naggaadee yeroo ammaa yoo ati beektee addaan baafattee achitti ilaalte malee kama lammaffaa san tokkoffaan sitti mani. Ani amma 6,000 jedheeni namni tokko amma bitachuu gadi bahee qarshii 4,000 osoo jedhaniini namni keenya jechuudha gadi qabee waan tokko nu hubatu. Akkamitti simboon 6,500 jettee garuu firaashiin 4,000 jettee waan hedduu yaaduu dandeetta. Akkasumas namni tokko maal godha asiin na gaafatee deebi'ee nama birallee gaafachuu deemuu danda'a. Mirkaneeffachuun dansa ta'ee garuu murteessaan meeshichaa jechuudha obboleeyyan kiyya. Kanaafuu boondidii tokkoffaa lammaffaa sadaffatu jira. Akkuma sadarkaan isaa qannasaa deemuun haga qarshii 3,000 illee jira firaashinummaan na biratti qarshii 6,000 ta'e kunii jechuudha. Garaagarummaan isaa qulqullina isaatii. Inni biraa immoo gabarii uffateef kan uffanne garaagarummaa qarshii 500 haga qarshii 1,000 sababa gabarii uffateef illee dabaltee ni qaba. Maaliif carqiin sun amma meetira 2 wayii irratti hodhamu zuuraa isaatii akkuma firaashaatti likkii firaashaatiin irratti hodhama jechuudha. Fakkeenyaaf firaashni kun meetira 2 qumatiin isaa garuu carqii isa yoo ta'e dachaa fudhata. Maaliif jalaa gubballee itti hodhama waan ta'eefu kunillee qarshiin akka dabalu ni taasisa. Amma firaasha tan agartanii qalxafte jette firaashii 2 fi tiraasii firee 6 sufraa nyaataatii fi kabunaa jechuudha. Amma kanaafi ka firaashii 12 qabu ka sufraa nyaataa bunaa qabu ka minxaafii qabu ka digaafii qabu ka beebii tiraasii qabu gatiin tokko miti jechuudha hordoftoota kiyya. Amma gatii firaashaa isinitti himee miti isin humna keessanirra dhaabbattanii nama keessaan dhufee zamuu akkam nagaa fayyaa keetii salaama eegi gaafatte booda
firaashii firee hagana barbaada, tiraasii firee haganaa wajji, digaafii hagana wajji, sufraa nyaataa bunaa wajji, akkasumas minxaafii wajji, sinii fi rakabootii wajji kana barbaada gatii isaa dhahii naa himi. Eegasii tole jedhee gizee maallaqa ergitutti herreega isa hundaatu herreega bakka takka godhee achi deebisaaf. Eegasii maallaqa ofii ergattee eegasii dalaksiisaaf jechuudha obboleeyyan kiyya. Malee wanni asirra gadhiisu kun hundi gatiin isaa tokko miti jechuudha. Hattaa garaagarummaa carqilleen garaagarummaa maallaqa irratti fida. Meeshichillee tokkoffaaf lammaffaa qaba. Firaashiin tokkoffaaf lammaffaa qaba. Carqiin ittiin dalagamu tokkoffaaf lammaffaa qaba. Carqii dhiisaatumaan shubboon fakkeenyaaf gizee tokko tokko xarzirra galu hin jiru. Amma fakkeenyaaf diizaayinii kan osoo hin ta'in diizaayinii biraatiin jechuudha. Innummaan tokkoffaaf lammaffaa qaba. Kanaaf yoo isin addaan baastanii hin beekne amma meeshaa na bira jiru kana ani wanna hunda isaatu haa qarshiin dabalu malee meeshaa tokkoffaan hin dalagsiisa. Nama biraa gaafattanii yoo gatiin gadi ka qannasu ta'e maaliif qannase? Meeshaan kun tokkoffaa moo lammaffaadha? Maateeriyaalni yookaan wantoonni inni irraa hojjetame kuni ina shubboo jechuun ka xarzirra gale kan argitanii inni kun sadarkaa qaba wanna biraa dhiisaatiin. Naa wantoonni maateeriyaaliin ittiin dalagamu kuni kan qannasu yoo ta'e gatiilleen akkasuma qannasa jechuudha. Kanaaf yeroo baay'ee eebalu biratti hin qannasa eebalu biratti ni dabala jechuu osoo hin taane gabayaallee gizee bitattan ofii keessanii bakka namni keenya baay'inaan bakka waa qannasu barbaada. Anuma wajjinuu jechuudha. Garuu mootu wanti ilaalamuu qabu guddaan ani duraan akkasii malee amma akkasii miti. Noormaali garuu osoo hojii kana hin eegalin anillee bakka waa qannasuu bitadha jechuudha. Yaa'u hanqina saantibaatirraa kan ka'e ta'uu danda'a. Bakka namni walumaa galatti waan qannasu namni bitata haa ta'uuti garuu erga hubattaniin booda waan sana addaan qaba sirriitti addaan baafattanii ilaaltanii tokkoffaan kami lammaffaan kami tokkoffaan qarshii meeqa lammaffaan qarshii meeqa qarshii qofa osoo hin taane horoomni isaa akkam jettanii addaan baasuun murteessaadhaan isinin jaa. Kanaafi jechuudha wanni gatii wanna dhaabbatan fakkeenyaaf eelee tana gatii nuuf himu osoo jettanii eeleen uumamaan qabu waan ta'eef eelee tokkicha gatiin isaa hagana jedhee viidiyoo keessatti dubbadha. Garuu firaashaaf tiraasa kanneen wantoonni isa wajjin gurguramu jechuun wantoonni walirratti ajajamu jira. Ka firaasha qofallee barbaaddu jira. Ka beebii tiraasii digaa fi sufraa minxaafii sinii rakabootii walirratti qayyatu jira. Hundi isaatu gatiin garaagaraa jechuudha. Egaa istoofii kana immoo namaaf bitee ture. Fakkeenyaaf istoofii kana amma ji'a lama guutuuf deema qarshii 10,000 bitee sadarkaa qabannis tokkoffaaf lammaffaa qaba. Akkasumas saayizii diqqaa fi guddaa qaba jechuudha. Amma fakkeenyaaf lammaffaa ta'ee saayiziin isallee diqqaa yoo ta'e haga qarshii 8,000 illee ni jira jechuudha. 8,500 illee lammaffaan isaa. Akkana meeshaalee asirratti argaa jirtan kana tanaan dura egaa meeshaa baay'ee namoota hedduudhaaf bitee biyyoota garaagaraatti ergee jira. Maashaallah tabaarakallaa yeroo tokko tokko yoo duuba deebi'ee ilaalu anumoota akkana hojjechaa ture jedhaa jira wallaahi laazim. Jechuun ofii kiyyaa hojjedhaa waan hundumaayyuu meeshaa ordarii fudhachuurraa ka'ee haga meeshaa erguutti anumatu dalaga jechuudha. Nama baay'ee jechuun nama hedduu kana gargaaru hin qabu garuu maashaallah tabaarakallaa haala bareedaa ta'een an ofii kiyyaa itti haa dadhabu malee hedduu dadhaba garuu wallaahi laazim hedduu jechuudha. Sa'aatii laaqana fa'aa osoo hin nyaatiin meeshaa kana olii gadi oofutu jira. Bakka hedduu itti dadhaban sinjaa haga isinitti immoo ol caala. Garuu keessi kiyya gammachuu qaba maaliif amaana namaa haala bareedaa ta'e ofii kiyya dadhabullee dadhabbii kiyya isaa rabbiin argaa. Bakkaan gahuu kiyyatti hedduu takka gammada. Bakka meeshaa geesse maratti du'aa fudhadhaatiin deebi'a dhiyoo ni geessanii beektanii fagoo waan hin geessuu hin danda'u. Sababuma hojiin natti baa'atu irraa kaka'e jechuudha kan biyya fagoo hin geessine waan biraati miti. Akkanas ni jaa obboleeyyan kiyya. Kanaaf gatii meeshaalee dhugaadha isinillee achirratti hundooftanii bitachuuf garuu salphamatti namni bitachuu barbaadde keessaan nama abbaa barbaadde onlaayinii irraa nama sitti tole ilaalte keessa yoo gaafatte sitti himan jechuudha. Gatii yeroo san bitachuu dandeetta. Dirqama asirratti gatiin akkana jedhamee hoo himame viidiyoon kun namni viidiyoo tana turee arge kijibduu si taasisa jechuudha. Viidiyoo amma ji'a lama dura an hojjedhe hadhan irratti erganiiti guyyaa angadhiisee waan hin laalleef namni baay'ee akkana jettee turte siin bu'aa ammaa gatii dabalte namnaan jedhe hedduu na mudatan yeroo baay'ee jechuudha. Kanaaf yeroo tokkummaa aareetummaan jechuun natti deddeebitee akkasumaan jettee nama mucayyoo yoo an hubachiisuudhaa deemullee amma si dhageeffadha naan jetti wallaahi amma si dhageeffadha himaaf akkas jetta viidiyoon sun barka waggaa ga'uuf deemu. Innaa hedduu dhiqoosii nama hin hubanneef ulfaataadha. Namni akkuma itti hubatetti hubata ka dirqama akka ni hubachiisanitti ka fudhatu dhabuu danda'u jira.
Egaa meeshaa babbareedaa kana kaa ijoolleen baay'een irraa bitattee maatii ofiitii sarpiraayizii obboleeyyan ofiitii ofii isaaniis kanarraa bitatanidha suuraawwan asirratti argaa jirtan kana. Haaluma salphaa ta'een maal isin jechuuf dhufeen amma namoonni meeshaa ta'ee uffata ta'ee kophee ta'ee barbaadan karaa waasaappiitiin lakkoofsa kanaan dubbistanii waan barbaadan naa barreessitanii salphamatti gatii ammaa wajjin hisaaba godhee isin achi deebisa saniin booda mala keessan ergattanii waan barbaadan bitachuu dandeettan jechuudha. Asumaan immoo wanti guddaan an dhufeef meeshaa aadaa warri na gaafattan wallahi meeshaa aadaa an dalagsiisaa hin jiru gammachuu ittiin qabu meeshaa aadaa kana hedduu natti hin tolu. Ima deema bakka qorii fidan baadiyyaarraa fida jedhee ima haalchaa garuu ka deemuun agarree gaafa deeme isiniifin jalqabsiisa garuu amma mana aadaatti dalagsiisu wallahi keessi kiyyanatti hin tolle. Warri maallaqa na biraa qabdan yoo muddama qabaattan maallaqa keessan isinii dabarsuu danda'a. Nama muraasa nama cinaa dabarseefii jira. Ani waan natti hin tolle tokko dalagsiisuu irra akkas naa wayya jechuudha. Keessi kiyya hedduu na cinqama. Waan biyyi dalagsise jedhee dalagsisuu danda'a garuu diqoo natti hin tolle bakka waan natti hin tolle tokko dalaguu irraa ifuma isinitti himuu naa wayya. Warri meeshaa aadaa na biraa dura gizee jalqabdetti gizee mati jettetti jalqabsiisinaan jettanii ammallee ima deemee ilaala jechaa jira. Inshaallah gara disiisisan ni jira jedhanii qoriin babbareedni yoo deeme jedhe isiniif hin hojjechiisa yookaan immootu maallaqa isiniif dabarsoomaa go'uu hin danda'u. Kana caala cinqamuu hin barbaadu. Namoonni tuuttaawwan kana gaafattan maashaallah tabaarakallaa yeroo baay'ee bitee jira tuuttaa kanneen olirratti siriipiisiidha gizeen argama gizeen argamu hundumaafuu lakkoofsa kanaan fudhattanii gara waasaappiitiin dubbisuu dandeettanii. Viidiyoon kee kaarraa kanumaan xumurameeti jira. Hundi keessanuu chaanaala kana sabskraayibii godhaa maatii ta'a waan barbaadan asirratti ordarii godhadhaa isin jaarrattota kiyyaa warri haarawaa taatan hundi keessanuu haarawaa nama 270 akkas geettanii maashaallah dafaa 1000 irratti ol dabarsa sabskraayibii godhaa ka hundi keessanuu isin jaa ulfaadhaa galatoomaa rafetanii na daawwattan halkan keerii keessa naa bula hundi keessanuu naaf jiraadhaa galatoomaa hedduu takkan isin jaaladhaa hedduu takkan isin kabajaa warri na jajjabeessitanuu warri waan irraa bitattan hundi keessanuu egaa tuuttaawwan kana warri na gaafataa jirtan yoo jiraate isinii ajaja wanni marti akka tokkotti hin taa'u kuni ka amma ji'a 5 ji'a 6 yoo dongoruu baadhe garuu turee jira odda bitee uffata kanneen nama hedduu bitee jira. Dirqama kanuma ta'uu hin qabu yoo jiraate isinii ajaja. Yoo hin jirre immoo ka jiru keessa bareeda isiniif ejjisiisa. Warri kophee ijoollee barbaadanillee kophee babbareedni ajajaan ka dhufu na bira ni jira. Kunoo kaartoonii keessaa ol babbaasee viidiyoo godhe tanaan dura asheetiillee warri barbaadan haawwata keessanii darbannoo irraa jalatti wal fakkaataa darbannoo babbareeda na bira jira. Kanaaf bitachuu dandeettanii maatii keessan sarpiraayiz gochuu dandeettanii asbeezarraa eegalee haga uffataa haga meeshaa bunaa haga firaashota majaliisa illee yoo barbaadan jechuudha. Hundumaafuu galatooma ulfaadhaa sabskraayibii godhaa baay'ee.